hojjetame kan jiru, rifeensa mataa irratti hojjetame kan jiru, maatii wajjin kan wal jibbisiisu, dhibee garaachaatiin kan rakkisu, nam maraacha kan jedhu, ibidda, ibidda, danda'a hin dhaabatan, hin dhaabatan, baasas. Nama raachafanii mucoo seetee mucayyoo kennaa guddaa qabdi. Ha'a ittan fayyadama jedheen. Kan shii raajidha osoo agartee. Nan raaja jetti. Halkanii guyyaa kadhatti. Amma immoo akkattan itti seenu osoo agartee. Ishii moo? Kan ishiin dubbatamu. Maraachisuufa nama. Maraachu biyyaa ishii baasuudhaafan. Maaliif qoy? Maaliif biyyaa baasta? Bakka diina koo irratti namooti jetti qanumaan kadhatti. Kan ishii akkamitti sitti baa? Waay! Maraachisuufan ishii ila. Ibiddi Waaqoo si haa gubu. Harka ol kaasaa. Ergaan sii qaba. Mul'ati kee ijoollummaa sii raawwata. Kakuun bara ijoollummaa sii raawwata. Kakuun bara ijoollummaa sii raawwata. Kakuun bara ijoollummaa sii raawwata. Mucayyoo kanarra arraba isheerra billaatu jira. Ishi kanaaf Waaqa nama guddaan godha naan jedheera. Maaliif qabattan isin jalqaba? Ishiin hin kadhatti mee basma akkatti ishiin kadhattu basma halkanii guyyaa kadhatti, nuti immoo itti seenna, maqaa ishii fuunee mana xonqaayii geessineeti. Haay! Naan hin gadhiisu, ishiin nama taatee ani gadhiisu, nama guddaan ishii godha. Hin gadhiistu? Ishii gadhiisnaan nama meeqa takka hiikamu hin beektu ati. Ani hin beeku. Maatii ishii qabnee jirra. Hin beeku ani. Haadha ishii miila ishii na jirra. Haa ishii. Ergaa sii qaba. Inni maatii kee qabe maatii kee gadhiisa. Nama amiin jedhee mataa Waaqaati. Isin as jirtu miti? Inni maatii kee qabe maatii kee gadhiisa. Ammayyuu hafuurri seexanaa gubachuu jalqaba. Ibiddi Waaqayyoo irra bu'eera. Budoota gubuu jalqabeera. Xonqaa'ota gubuu jalqabeera. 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 Harmeen ishee ni hiikamu. Maatiin ishee ni hiikamu. Gadi hin dhiistuu? Birrii kiyya dhiise, birrii koo, birrii 8000 irratti hojjisiisee mana xonqaayii Addis Alamii geesseen ishii dhiisnan immoo birrii koon gubata gaa. Birrii koo 8000 irratti hojjisiise. Rakasa, rakasa kun. Rakasa. Suura ishii fuudheen Eshi. bifa ishii ilaali, bifa ishii fokkisiiseen Qoy. akka ishiin gaa'ila hin godhanneefan irratti hojjisiise gaa, maal goota? Maani fuulli ishee kun? Aay! Maani? Irratti hojjisiise bifa ishii irratti la. Gaa'ila hin godhattu ishiin, bakka idimee ishii likkii na faana jiraatti. Aay! Aay! Idimee guutuu si faana. Si malee kan biraan hin jiru. Eh, gaa'ila hin godhattu bakka. Ati eenyudha? Ati eenyudha? Eenyuti? Xonqaa irraa gaa irrattan hojjisiise gaa. Ergaan sii qaba. Maqaa jallootaatti abidda qabsiiseera. Say amen. Saba nana amiin jedha. Jallootatti abidda qabsiiseera. Jallootatti abidda qabsiiseera. Humna maqaa Yesuusiin sii bana. Inni maatii kee maraacha rukutameera. Inni eebba kee nyaata rukutameera. Humna maqaa Yesuusiin rukuteera. Ganama barii kana rukuteera. Biyya jirtan irraa rukuteera. Magaalaa jirtan irraa rukuteera. Humna maqaa Yesuusiin ameen. Humna maqaa Yesuusiin ameen. Humna maqaa Yesuusiin ameen. Namni tokko lutaalee amiina jedhu. Namni tokko lutaalee amiina jedhu. Namni tokko lutaalee amiina jedhu. Paaspoortii kee jalloota harkaa. Dookumentii kee jalloota harkaa. Maqaa kee jalloota harkaa. Ol utaali sii baaseera. Noora. Qoy. Dhaggeeffadhu. Gizee sadi iyyi keessaa gara biddaa deemi jedhe. Gadhiisnee deemna. Wuu, ishiin gadhiisnaan basmaa. Akkamittiin ishii gadhiisa gaa? Eh? Guyyaa guyyaa jimaatan irratti caatii qaamaa. Sa'aatii 7 gubbaa irrattan irratti qaamaa. Ishiin hin beektu ani irratti hin qaamaa jira. Akkamittan ishii dhiisa? Ishiin dhiisnaan immoo gaa'ela godhatti gaa. Torban kana keessa. Akkamitti? Waay! Tokko. Waay! Lafaa rukutee jedhame. Kunin oolu ijaan argina. Kunin oolu ijaan argina. Irraafamina. Homaan shakkina. Kan Waaqni jedhe tokko nafu ijaan argina. Irraafamina. Homaan shakkina. Kan Waaqni jedhe tokko nafu ijaan argina. Ol kaa hundi keessan. Ol kaa. Iyyasuus jedha. Jedha. Nu qabeera jedha. Nu qabeera. Gadhiifne jedha. Gadhiisnee. Iyyinee Iyyinee. gara biddaatti hin deemne jedha. Wal duukaa iyya. Tokko.